Baga gara EL Academy nagaan dhuftanii viidiyoowwan garaagaraa barumsa wajjin wal qabatan ni argattu. Kanaafuu chaanalii kana subscribe godhaa, like gochuun namoota isaaniif fayyada jettanii illee share gochuun hin dagatina. Chaanalii kanaan afaan Oromoodhaan barumsa ni argattu, akkasumas afaan Amaariffaa, afaan Ingiliffaa, akkasumas herreega dabalatee barumsa barbaadan yeroo fi bakka osoo hin daangessin karaa onlaayiniin yookaan sarara keessoon barachuu ni dandeessu. Namoonni karaa keessoon barachuu barbaadan bilbila viidiyoo kana jala jiruun karaa Imo, WhatsApp fi Telegramiin akkasumas miidiyaa hawaasummaa kamiyyuun nuun argachuu ni dandeessu. Viidiyoo keenya har'aan immoo qaqqabannee dhufnee qubee dubbachistuu i qubee dubbifamaa wajjin akkamitti dubbifamti kan jedhu, qubee dubbachistuu iin sagalee dheeraadhaan akkamitti dubbifamti kan jedhu isinii qabadhee dhufeen jira. Namoonni sirriitti barreessuu barbaadan yookaan ammoo dubbisuu namni feetan viidiyoo kanaan marumaatti ilaala. Amma kallattii gara viidiyoo keenyaatti deemna jechuudha. Barumsa keenya irratti yeroo jalqabnu asitti akkuma argitanii qubee i lama walitti yookiin immoo qubee dubbifamaa adda addaa wajjin yeroo dubbisnu sagalee dheeraadhaan akkamitti dubbisna kan jedhudha. Kanaaf asii baan jira, asii i lama sagalee dheeraa b kan jedhu qabdi jechuudha. Kanaaf biiraa, biifee, biiroo jenna. Asimmoo caa fi i lama sagalee dheeraa cii jenna. Ciisuu, ciigoo, ciibsuu jennee dubbisnaa jechuudha. Inni itti aanee jiru maali? D fi i walitti d ni jira. D jira jechuudha. Kanaaf diiguu jenna jechuudha. Inni itti aanee jiru immoo diiduu, diimaa jennee kan dubbisnu ta'a jechuudha. Inni itti aanee jiru maali? Qubee dubbifamaa faa fi i lama walitti dhufanii iin dubbachistuu dheeraa sagalee dheeraa qabdi. Fi jennee dubbisna. Fiigaa jenna. Fiixee jenna. Fiilmii akkuma argitanii maallee mii sagalee dheeraa i qaba. Fiilmii jennee haala kanaan dubbisnaa jechuudha. Asii akkuma argitanii taanee kan jiru maali? Giiftii, giidoo, giicuu jennee haala kanaan dubbisnaa jechuudha. Inni itti aanee jiru maali? Haa fi i sagalee dheeraa hii qaba. Hiikaa, hiixachuu, hiixuu jennee haala kanaan kan dubbisnu ta'a jechuudha. Inni itti aanee jiru jaa fi i lama ol duukaa yeroo dhufanii maal jennaanii? Qubee sagalee dheeraa ni qabaatu. Jii jenna. Jiisuu, jiidhaa, jiitoo jennee haala kanaan dubbisnaa jechuudha. Inni itti aanee jiru qubee dubbifamaa kaa fi i yeroo ol duukaa dhufanii maal jennaa? Kiisii, kiiloo, kiika jennaa jechuudha. Haala kanaan dubbisuu
ni dandeenya jechuudha. Itaan hin jiru qubee dubbifamaa laadhaa ii lama wajjin yeroo dhufu sagalee dheeraa akkamii qabaata? Lii ni qabaata. Lii, lii, liidii, liidii, lii, liifaa, liifaa, lii, liiban, liiban jennee dubbisnaa jechuudha. Taanee jiru maa fi sagalee dheeraa mii kan jedhu qabdi. Kanaaf miira, miira, miila, miila, miiccuu, miiccuu jenna jechuudha. Taanee kan jiru maali? Naa ii wajjin lama taatee iin yeroo dhuftu sagalee dheeraa nii kan jiru nii gara garuu asitti maali? Qiidha kan jiru. Qii immoo sagalee ii wajjin yeroo dhufu qii, qiixxaa, qii, qiixxaa, qii, qinxaa, qii, qinxaa jenna dubbisnaa jechuudha. Asitti akkuma argitanii piin yeroo qubee ee wajjin dhufu maal jenna? Pii sagalee dheeraa qaba. As immoo yeroo saa fi ii sagalee dheeraa wajjin yeroo dhufanii siidaa, siidaa jenna. Asii siiqsuu jenna. As immoo siiqee jennee kan dubbisnu ta'a jechuudha. Inni taaree jiru maali? Qubee taadha. Taa yeroo sagalee ii wajjin yeroo dhufu tii ni ta'a. Tiifuu, tiita jennee dubbisna. Ni qubee dubbifamaa taanee jiru waadha. Ii lama wajjin yeroo dhufu wii ni ta'a jechuudha. Wiixata, wiirtuu ni ta'a jechuudha. Inni kan taanee jiru immoo maalidha? Xiidha. Xii fi ii walitti xii sagalee dheeraa xii. Kanaaf xiinxala jenna. Xiiqii jennee kan dubbisnu ta'a jechuudha. Barumsa sirriitti hubachuu dandeessu. Viidiyoo waan kanaallee sirriidhaan deddeebitanii ilaaluudhaan akkamitti akka dubbifamanii sirriitti shaakaluu dandeessu. Barreeffama viidiyoolee gidduu dhaabuudhaan barreessuu dandeessu jechuudha. Kanaaf namoonni karaa keessoon barachuu barbaadan illee bilbilli keenya viidiyoo kana jala jira waan ta'eef nu bilbiluu dandeessu. Imo irratti, WhatsApp irratti akkasumas Telegram irratti nu argattu. Barumsa yeroo gabaabaa keessatti haala isinii galuu danda'uun barachuu dandeessu. Ijoollee yoo qabaatan ijoollee keessanii qubee adda baasanii barreessuu, dubbisuu akka danda'an afaan Oromoo dubbisanii afaan Oromoo, Amaaraffaa, Ingiliffaa illee herreega dabalatee barachuu ni dandeessu. Kanaaf haaluun jedha. Viidiyoo kana like, share gochuu irraanfatina. Akkasumas chaanalii kana subscribe gochuudhaan maatii ta'a waan barumsaa wal qabatan kan isinii qaqqabu ta'a jechuudha. Viidiyoo kan biraadhaan amma walitti deebinu har'a kan maannugaa nagaan turaa.